eegallaan nama sharriiti akkasiin beeku. Fatabayyanuu nuun jee dubbii hubatuu murtiidhaaf jarjaruu dhabuu suuta gad dhaabbannee akka deemnu nu ajaje jechuudha. Wanni Rabbi Qur'aana kana keessatti nu ajaju waan dhageenye hunda odeessuu akka hin fiine. Waan dhageenye hunda dabarsuuf akka hin fiine. Kafaa bilmarri isman an yuhaddisa bikulli maa sami'a. Kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Kijiba irraa ilma namaatiif ni gaha wama dhagaye hunda odeessuun jechuudha. Oduu hubannee adda baasuu nu barbaachisa. Kana qofallee miti. Oduma agarru hundaa'u odeeffannoo nuu dhuftu hundaa'u yoo odeeffannoo san keessaa bu'aan jiraate oduun tun oduu sirriiti bee oduu sirrii ta'uu arganne odeeffannoo odeeffannoo sirrii arganne ammoo oduu san dabarsuudhaaf qaama birootiif dabarsuudhaaf yoo'aa'uu miidiyaarra oolchuudhaaf yoo'aa'uu oduu san facaasuudhaaf faayidaan maaltu keessa jiraa laal maal bu'aa argadhaan maalin argan tokko hawaasni ani itti dabarsuu deemu kun immoo maal bu'aa argata waan kanarra Yoo faayidaan keessa jiraate, bu'aa wahii jiraate ni dabarsina. Yoo bu'aan wahii hin jiraanne, oduun oduma dhugaatii beek. Yoo bu'aan wahii hin jiraanne oduu sana achuma dhaabdaan. Irra caalaan kana jedhan adeemsi Islaamaa kana karaan isaa. Shari'aan Islaamaa kana nama ajaja. Isin qofaami namni amma itti haasa'u jiru. Namoota jecha kiyya kana dhaga'u hunda nama afaan kana beeku ka duniya irra jiru minbara keessan kanarraa waltajjii tanarraa namoota sanitti haasa'u. Namoota duniya irra jiru guutuu isaa nama afaan kana beeku. Haasawni yoo dhugallee ta'e odeeffannoon tun odeeffannoo dhugaa taate Maal laalla hoggaas deebine isii tana facaasuu keessa dabarsuu keessa faayidaa maaltu jira? Yoo faayidaan jiraate ni dabarsina. Yoo faayidaan hin jiraanne achuma dhiifna. Shari'aan Islaamaa wanni nama barsiiftu kana. Dawaa namaa ta'e wanni kun. Zamana nuti anaa fi ati arra jirruuf wanni kun murteessaadha. Qaceelloo qalbiitti deebisaa. Ittillee qoradhaa mee Mee khasaaraa social miidiyaan khasaaraa maal aalamarra fide qoradhu mee ati isin hundi barattoota mee. Maatirra rakkoo akkam fide? Bultirra rakkoo akkam fide? Hawaasarra rakkoo akkam fide? Laala nuti immoo quraanni amata meeqa dura maal nu ajaje rabbiin? In jaa'akum faasiqun binaba'in amata 1445 jirraarraa. Ajajni kun nu kenname Rabbi biraa dura. Akka waan har'a bu'een fakkaata. Odoo lubbuu teenya gaafanne mee waan Rabbiin Qur'aana keessatti nu ajaje kun haasawni ajajni Rabbi Qur'aana keessatti fatabayyanuu nuun jee kun hujii teenyaa fi jecha keenya fi akkaatuma jiruu teenyaa tanarratti maal fakkaata? Aayaata kanaan wajjin walitti ni galaa? Aayaata kanaan wajjin wal ni madaalaa? Jennee yoo lubbuu teenya gaafanne deebisaa bareedaa argachuu hin dandeenyu. Li'annahu faallaa jirra. Faallaa aayaata kanaa jirra. Haalli nama hedduudhaa yoo galaalan kanaan walitti hin dhufu. Oduun takka gurrarra si baanaan namaan akka waan namni si duraa arguu deemu daftee dabarsuu qabda. Dura nama maxxansee ta'uu dhaban. Dura nama sharrii fudhatee ta'uu jechuu beek. Ee miskiina wallaahi. Yoon oduun kun ture isin nu qofaa mi beek. Gaazixeessaan duniyaa guutuun warri miidiyaa abbuma fedhe haa ta'u amaanaa tana eeguuf dirqamaadha. Oduu namni na duraa dabarsa jechuudhaaf oduu oowwituun qilleensarra oolcha jechuuf khabar caajil Sabbar zeenaa. Ee miskiina wallaahi. Oduu hatattamaa, oduu simbirtuu, oduu simbirtuu. Yoo dirree bahellee himuu dadhabuu baate dafee waa kaayee namarraa daangeessuu fedha. Waan akkanaatu sodaatama ta'uu deema jee dhaaba irratti isinii dhufnaa nu eegaa jaan. Akka namni biroo oduu san jalaan fuune. Ee miskiina wallaahi. Amma si galee baabaa kiyya. Khabar caajil sabbar zeena oduu simbirtuu hunda miidiyaan hundi ka duniyaa gubbaa jiru quraana kana jala jiraa beek quraanni ka nama miskiina kana qofa ajajuumi hunda nama haqa barbaadu ajaja fatabayyanuu qulqulluun qulqulleen oduu qulqulleeffatuun itti gaafatummaa Amma sii galee itti gaafatamummaa qabaatuu qaba. Halaafinnat, taxayyaaqinnat waan jesan ni beektaa bee miskiina wallahi. Amma sii galee kana quraanni nu ajaja duuba. Namni hoggaa oduun gurrarra baate odeeffannoo takka argate dafee dabarsuu fedha. Dafee facaasuu fedha. Bakka irraa bakka dabarsuu namarraa facaasuun nama dhibu ree ni beektan isin. Sheer godhaa jaa'u gara jabaata. Sheer godhi jaani. Ee miskiina wallahi. Ee miskiina wallahi. Ta ofii godhee uti xiqqaattee bar sheer nu godhaa. Yoo rabbi sodaatte jaayyoo fedha. Yoo rabbi fi guyyaa akhiratti amante sheer godhi. Ee maaltu na cinqee akkana. Cubbuu cubbuu sheer godhaan. Yoo rabbitti amante yaanuma gara jabeenya wanni sun garaa jabaa. Jaynummaa wanni sun qalbii jabaa takkaa waan akkasii nagara duniyaa irratti. Waan ati takkaan dhaga'iniin sii fidee dhaggeeffadhu. Takkaa waan ati hin dhaga'in. Ana immoo ogga isin dura taa'u waan takkaa isin hin dhaga'inii fida isin hin jee. Akkamitti namni kana jaa'ume abbummaan fedhe waan ati takkaan dhaga'in haara waan fide. Nama 500 geessan malee hin dubbadhu. Share godhi. Ni uun dubbati ni uunutti. Dhiifadhu. Dhiifadhu namni jiru hin jiru. Gurra baasee dhaggeeffata. Oduun hogga dhufte waan madaalli goflaa bookhee takka hin geenye taate wanni sun. Bookhee. Dubbii faayidaan keessa hin jiru. Daqiiqaa muraasatti aalama amma jiru kan sooshaal miidiyaa kanatti qilleensa irratti oduun kennamtee daqiiquma takkatti mashaariqal ardi wa maghaaribahaa wal geessitu. Bahaa fi dhiha daqiiqaa muraasa hangan amma ani isinitti haasa'u kanatti. Oduun sun immoo laa sihhata lahu min al asli. Oduu wa takka bu'uura hin qabne. Ta waan takka hin bu'uureeffamin. Namni irraa deebi'u illee hin jiru beek. Silaa amaanaan amaanaan dhugaa silaa jechi nan jee sun wani nan maxxanse sun yoo dhugaa tahuu dhabuu agarre irraa deebiin irraa deebi'ellee maxxansuun qabaa beek. Yoo haqa amaanaa taate wanni sun sirrii miti akka malee inni harkaa baate irraa deebi'ellee silaa jiraatu qabaa beek. Hin jiru ta biroo itti dabala. وهذا أخطر وهذا أمر خطير وسلوك خاطئ وعادة سيئة أديم سهما oduu hamtuu wal'aanamuu qabdu. Namni rabbi sodaatu, namni aqlii qabu, namni waa madaaluu danda'u, namni waa mazzanuu danda'u, namni lubbuu isaa kabaju. Dura bara abbaa uf kabajaa bara. Namni lubbuu isaa kabaju bakka kanaa dhaabbatuun hin barbaachisu. Yeroo garii wanni kun shari'aa rabbii wajji wal faalla, diinii wajji wal faalla, karaa nabi Muhammadii wajji wal faalla, nama wal dhabsiif, nama wal lolchiif, nama walitti aarsit. Hadiisa keessatti akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kafaa bilmar'i kadhiban an yuhaddisa bikulli maa sami'a. Waan dhagayan hunda odeessuun kijibaaf namaaf gaya jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waanuma dhageesse hunda odeessinaan kijibaa ta'uudhaaf siif gahaa. Maaliif oduu odeeffamu kana hunda keessa hundi dhugaami. Ati wama dhagame hunda nin dubbadha yoo jette kijibaadha taataa jedhan. Namni kuni kijibaa tahaa jedhan. Waan wanni dhagayan waan gurraan dhagayan hunda afaaniin waan dubbatan. Waan gurra dhageessi hunda afaaniin ol baaftee waan dubbatu. Wanni ati beektu hundi waan ol baasanii dubbatanii. Beekee jecha waan takka ol baasuun kun hundi ni diigame. Nuti hawaasa safuu qabu turrellee beeku. Ammallee akkasuma. Namni jecha saalfatu qaba. Gocha saalfatu qaba namni. Kana kanaaf waan irraa saalfatu jira. Yoggaa aayaata kana bu'uura isaa gad lakkifne namni saalfatu illee ni dhiisa. Haasawni tokko ka amma namni waan akkasii haasawu nama akka kiyyaa kanaa fi nama jaarsaa yoo taate malee aboo wanni kun qaanyiidha jechuun namni jiru nama dur nama yoo dubbiin hin galiniif ta'e jechuudha. Akkuma walirra afaan kun adaba dhabuuni walirra nama jabaataa namni. Waan beeyne hunda waan haasoynu, waan beekan hunda hin facaasan, waan garre hunda hin dubbannu jettee jamboollitti qayyaa. Walla qayyaa ni beeytani. Waan garre hunda hin dubbannu jettee jantu. Dhugaa baantii beek. Silaa waan garte isiin sun odeessite dubbiin bareedu beek. Nuti akkasii beeki baabaa keenya. Makmaa isaa jira. Waan garre hunda hin dubbannu jette boolliti qayyaa. Kana ture. Hadiisa biroo keetti Nabi sallallahu alaihi wasallam wakariha lakum qiila waqaala jette jetteen shari'aa keessa jibbamaadha jee. Jette jetteen caaya'uu hin qabdu bar, caayaa Oromootu hin dhaytu bar. Miskiina wallahi. Dubbii qabatamaatu dhaddacha caayaa dhufa malee dubbiin oduun caaya'uu hin dhuftu bar. Oduu caayaan sirraan qeebalu. Waan qabatamaa sirraa qeebalu. Shari'aa Islaamatti illee jette jetteen faayidaa takka hin qabu. Akkanuma wajjin wanni qalbii nama cabsu, wanni nama dhagayamu, namni hedduun bakka kanatti ni laaffifne bakka kanatti. Aayaata in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu waan tirfii tokko nutti fakkaate. Waan laafaa tokko fakkaate. Dhagaya hadiis tokko isin himan. Nabi alayhi salaatu wassalaam innal abda la yatakallamu bikalimatin min sukhtillah laa yulqii lahaa baalan fayahwii bihaa fi jahannama sabciina caamaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gabrichi tokko jecha takka dubbataa jee. Qajeelloo naa dhaggeeffadhu waan kana. Hadiisa kana qajeellootti qabadhu. Gabrichi tokko jecha takka dubbata. Jecha kana inni madaallii tokko illee ittiin kennin. Wama aadiidha teenyee naaf ati wajji haasoy. Waa takka tullaale. Wanni kun hangam laa yazun annahaa balagat maa balagat. Jechi kun hammam takka ulfaataadha waan ju'u hin madaalle. Jecha saniin dallansuu Rabbii fudhata, dallansuu saniin ibidda jahannam keessa amata 70 gad deema jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jechi waan jabaadhaa beeki abbaa kiyya. Jechi waan jabaadha. Jecha madaaluu barbaachisa. Jecha tokko namni ka'ee dubbata waan Rabbiin jaalatu. Waan Rabbi jaalatu ta ammaa tun. Inni immoo hanga sunda waan ulfaattu jedhee hin mazzanne, hin madaallellee. Waanuma kheyrii dubbate. Sababaa sanii Rabbi darajaa jaalala isaa isaa kenna jedhan. Jechi namallee kuffisa, olillee nama kaasa. Jechi fokkataan nama nama hammeessa. Akka malee nama godha. Rabbi biratti illee nama hammeessa. Jechi bareedaan ilayhi yas'adul kalimu xayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu. Kanaaf bakki kun bakka qaceelloon laalan. Jechoota, ahkaama, fatwaa, waan adda addaa namni waan hawaasummaa wajjin wal qabatu tahus, waan maatii wajjin wal qabatu tahus, waan islaamummaa wajjin wal qabatu ta'us, waan ikonomii wajjin wal qabatu ta'us, waan siyaasaa wajjin wal qabatu ta'us, jechootuma odeeffannoo argate qilleensumarra kaa'aname. Hangam takka bareeddu, hangam takka gaarii hin laalutu. Nama hedduutu haala kanaan mokkorame zabana kana. Akka ija islaamatti, manzaraa islaamatti hujiin takka jechi ji'uu deemnu mazzanamuu qaba. Wanni nuti haasawuu deemnu hedduu ahkaamni murtiin zulmiidha. Ta nuti kalimuma laaftuu takka argatuudhaan nama tokkorra murteessine wanni sun dhugaa ta'uu dhabde. Boodarra deemtee wanni sun dhugaa ta'uu dhabde. Wamaa dhageenye takkaan. Hedduu rasaa'illi ergaan Miseejiin adda addaa ta mobaayilaa fi waan tokko tokko irra nuu dhuftu. Miseejiin adda addaa ta odoo ati jaalattus odoo hin jaalatinis. Miseejiin adda addaa ta nu bira geessu. Guyyaa fi halkan keessatti daqiiquma muraasa sanitti fuunee nutis nama birootti dabarsinee akka isiin wal gootu wal geessu taasifna. Odoo maal of keessaa qabdi? Hangam takka dhugaadha? Maaltu duuba jira? Maaltu fedhame? Jechuu osoo hin mazzanne qilleensuma irra feena. Waan amma jiru beeki kun baabaa kiyya. Yoo beekaa isin mataa lafa kekkeessan malee ani manaamaa mi wanni haasa'u jiru. Manaamaa miti. Zaahira fatabayyanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu. Zaahira wanni haasa'u jiru kun manaamaa miti. Beekaatuma namni oduu dhaga'u akka nama hin dhageenye, oduma beekuu akka nama hin beekne, oduma arguu akka nama hin garree. Nama hin baasu kun baabaa kee. Nama muslimaa tokko kun hin baasu. Namni muslimaa rabbii isaa ofirraa eeguu qaba. Haasawni risaalaan adda addaa wakam min al akhbaar oduu adda addaa sooshaal miidiyaa irratti oduun adda addaa tanuu dhuftu daqiiqaa daqiiqatti hogguma isiin fuula keenya dura buute nutis dabarsina. Akka waan ofirra dabarsuun dirqama ta'eetu. Yoo isii dhiifne akka waan duunu, yoo dhiifne akka waan hanqinni jiru daqiiqaa gabaabdutti fuunee waan san dabarsina. Odoo hagam takka dhugaa hagam takka. Hadiis shari'attuu haa dhufnu. Hadiisa shari'umatti hoggaas deebine. Waan hadiisa hin ta'in Hadiisa Nabi Muhammad taasisanii oduu silaa bakka hin qabne ta bu'aa ta dhugaan tahin ta nabi irra illee hin sabatin hadiisa fakkeessanii dabarsuunis tuulaa beek. Sheeyniinis lafa guutee beek. Sheeyni googil dachii rabbii tana guute sheeyni. Fatwaa ulamaa'iin islaamaa irraa quba hin qabne. Fatwaa shee abaluufaa jedhanii shee abaluufaa akkana murteesse jedhanii achirra kaayan. Ati maqaa sheeyticha sanii garraan itti amanta. Maqaa warra ulamaa'otaa san yoo ijaan garte itti amanta haasawa san. Irraa gammaddalle qalbiin teetilleen xumaaninaa si gootu. Sheekha san waan isa beeytuuf waan dhugaa inni dalagu waan itti amantuuf fatwaa murtii shari'aa sheekh abalu akkana je'e darasichi abalu akkana godhe oduun ammoo haqiiqatti sahiihaa miti cubbuudhaan maqaa sheekaa irra kataban malee sheeyni sun hin jenne. Waanuma fatwaa sanillee yoo gartan hangam takka fatwaan tuni dhuguma rabbii saniin hangam takka waan kana sheeyni je'ee fatabayyanuu jara keenya. Maal jette lamma fatwaa takka sheekh abaluutu akkana jee taju'u miidiyaa tokkorra gar waan kana dhugumaan sheekha kanaa je'ee tana hubachuun dirqama ta'a. Akkasumatti achirraa gabbuufnee hujirra hiikuu fi yoo itti fayyadatu osoo hin taane. Shari'alleedhaa beek. Lafarratti qabatamaan waan goonuu wallaallee fatwaa shee abaluu jira mana ribaan bitatuun ni taha shee abaluu jee fatwaa godhe amma googilli irraa si fidaa jee bara. Qalbiin namaa maal feeti? Nama waa isaa laaffisu feeti. Gisuma hundaa odoo. Fatwarraa dilli fatwaan qilleensarra naannoytu. Mas'alaa takka sheekha 10 gaafatan yoo xiqqaate. Mas'alaa takka sheekha gaafii takka sheekha 10 gaafatan yoo. Maal barbaada deema namtichi? Fatwaa nam kudhanii godhee beeka. Ka 11 isin barbaada, ka 20 isin barbaada. Maal barbaada deema? Ka waan kana isaa laaffisu keessa barbaada. Namni gazileen haa of qusatu bakka na dhaga'u hundatti. Nama waan kana isaa laaf fooyyessu keessa barbaada deema malee dhugaa barbaaduudhaan. Dhugaan kamu namtichi duraa jeessan. Kunilleen namni waa fatwaa godhulleen of eeguu qaba. Ka gaafatulleen of eeguu qaba. Hedduudha oduun sobaa tammoo dantaa wahii jala jirtu. Nuti waan isiin taate hin beeyne. Ajandaa taatee kaayamtee namuu yaadatti kennee kuun gamana qabee kuun gamas qabee kuun hiikkaa adda addaa itti kennee hiikee gamana qabee achi qabee booda hoggaa deeman dhugaa ta'uu dhabdi wanni sun duba. Nuti immoo zamana meeqa irra finne irra wal lollee irra wal aarsinee irra wal abaarree irra wal murree irra wal fageessinee boodarra hoggaa dhufnu oduun sunuu qabatamaa miti. Oduun sunuu qabatamuu miti. Laakiin badiin nu jidduutti uumamte akka maatiitti akka hawaasummaatti akka uummatatti badii laaftuudhaan wanni hoggaa deeman madaallii san hundan geessu. Eenyutu waan kana nu jidduu darbee fedhiin isaa maalii fedhiin nama sanii maaliif miizaanni kun dhabame nu jidduudha maaliif mazzanuu dhabne maa rakkoon qabu suuta ju'uun ni taate bilcheeffattee dubbatuun ni ta'a bara waan tokko hubattee booda dubbatuun isinuma ta'a rakkoon qabu Oduun akkanaa tuulaatu jira. Haasawa namaa taatee isiin ammoo ka dhugaan ta'in. Waan nama ajaa'ibsiisu irraa lakkuma namni oduu sun fidu walirra wallaalaa walirra dadhabaatiin magaalaan isii oowwiti. Namtichi waan san burqisiise yoo waa'u qabatee deemu yoo waa'u dura maxxanse yoo waa'u jecha kana dura je'e ufiifuu nama gatii takka qabuumi hawaasa keessattuu. Lakkuma inni gatii dhabuuni haasawni oowwatu. Hizaaba irra gara jabeenyaa fi oowwi jidduudhaa mul'ata. Hedduu oowwa haasawni kun. Wanni boodarra nama sodaachisu وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ربي قرآن تكرجي توتا تكا دبته توتا منافقات قامة الإسلام جدو جرت توتا سنهمي وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف Hoggaa waa'een takka isaanii dhufte taateen takka galteen takka dhufte galteen taateen tun waa'ee nagaya ummataa nagaya ummataa qabate na wajjin jirtanii bara na wajjin jirtan lakki na sobullee hin cinqaminaa maaliif jii dhagaya ani naman hojjedha naman dalaga aslumaa'u. Waan fuffuudhamu kana jala jiraachuu keessan hin barbaadu. Hangasii takkaa dhaabee yoga wanni sun dhume itti deebi'uu qaba. Ani haasawa irraa maraanne. Kana kanaaf nama fayyaa qabu. Namni qalbiin na wajji jiraachuu qaba. Anaaf dubbiin abbaaf qalma sangaa caalti abbaa haasa'u. Waliigalle moo kam? Dhiifama, sorry, I'm sorry. Miskiina. Dhiifama. Maaliif hin jedhani beektaa? Farda oduma deemuu dhawanii jedhan. Haga dhaabbatu deegan. Lakkuma namni haasawa san haasawu yoo waa maxxansu walirra zeerootiin magaalaan oowwiti. Manaa mallee nan godhina hoggana haasawu kana akka nama waan hin jirre haasawu illee godhina. Akkas taate. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. أكلا يا ربي توتا.